Osoo miyyoo sanii lubbuun dabraa hin jenne, tamaam, osoo miyyoo san lubbuun dabruu isii ni feeta? Ni feeta hin feetu? Nama subscribe 25,000 qabuu fi nama 3,000 gadii tan xiqqishoo tan hanga dorgommii tiyyaa osoo hin taane teessaniini isin gaanaa dorgomaadha bira na kuchisaadha isin jaa akka isin isaa miti isaa ol na kuchiftan abdiin qaba, daawwattoota kabajamtoota. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota kabajamtoota kiyya, jira jirtu isiniin jecha, baga jiraatan. Alhamdulillah, inin jira, baga jiraatanii isiniin jaa. Daawwattoota kabajamtoota, Yaasmiin Tube walitti deebinee jirra. Kalaasii akkuma agartanitti, yaani akkuma viidiyoo isinii galakkisu jiru, bultume yaani manaa bahuu kiyya agartan jeetii yaada. Akkuma beekamutti ani innilleen fuudhuu quba qabdanii, anilleen manaa bahuu quba qabdanii isiniin jaa. Akkana kunoo babbareedee, akkana kunoo manaa bahee gammadee jiraachuu jira. Maaliif jennaan, hogguu gaddaa ooluun maal jechuudha? Waan akkasitti isiniin jaa. Isinitti tole moo, yaani nin babbareeda moo, akkamiin isiniin jaa? Baga jiraattanii isin jaa. Daawwattoota kabajamtoota kiyya, xiqqoo isin wajjin hin qoosu jira. Mana boo kiyyaaf nin gammadee. Maaliif jennaan, bas yaani cinqii fi fuudhaa fi jinni waa hunda nin dadhabadhee. Akkasitti nama sadii hojii jiraachisu jira, yaadii fi bultii isaati. Nagaa fayya qabdanii jirtanii? Nin jira, alhamdulillahi rabbil alamin, kunoo jiraachuutti hin jira. Maaliif jennaan, manni kan isaanii qofaa miti, biyyiti ta isaanii qofaa miti. Jiraachuutti hin jira isin jaa. Wantoota kiyya, kunoo maal qabattee dhufte warreen jettan, Yaasminii xiqqoo akkasumatti gaa, yaani akkuma beekamutti, maaliif jennaan, anin tuni intala dhalaati. Intala dhalaatii gizeen fi deebi'ee dhalaa na gubbaa fidu, maaliif yaani hin danda'adhu ka, maaliif obsan hin qabu ka. Hanga inni jaartii fuudhee mana na gubbaa fidu, ani kana naaf inni jaarsaa jaartii ilmoodha ol gubbaa ilmoodha qabne, yaani mush jaarsaa jaartii bira kunne, abbaa ilmooti, haadha ilmooti. Anis yaani inni akkasitti hin beekne deemee fuudhee waa meeqa balleesse. Sanuma jee gaanis duuba nama tokko gaafaniif, yaani anin tun dhalaadha, mana tokko jaartii fuudhee, jaartii keessaafuu mush dhalaa kanuma mana si fidee, jaartii tiyyaa jee gizee manatti kanuma si fide, ati akka mataa keetitti ni obsita? Obboleettii tiyya dhalaa hin danda'attu. Maaliif jennaan, dhalaadha, dhalaan obsan qabdu ni beektanii. Sanumaafuu gaammaan tana yaani akkaan waa meeqa hin raawwanneef, asiidii fi jinnii fi yaani kaa bas akka waan takka harka kiyya kanaan illee dilii hin seenne, harka kiyya kanaan illee. Saniif daawwattoota kabajamtoota kiyya, an yaani maal wajjin jiraachuu hin dandeenye. Sanumaa fi yaani irraa biraa bahe, yaani kaa akkaan isiinis wal loluu hin dandeenye. Maaliif ammallee namatti godheetiin jira. Maaliif gaa, yaani an abbaa mana kiyyaati inni kuni, hin danda'adhu gaa, yaani dirqama danda'achuu hin qabu, abbaa ilmoo kiyyaati. Maaliin isin hin jaaga? Bas yaani hammalachuu dadhabeete, wanti hin deemeef hammalachuu dadhabeete. Jaartii jee gisee na gubbaa fidu, akkamiin mana kiyya na fidu? Saniifuu tuffii xiyya qaba kaa. Osoo ilmoo hojii qabnu naaf inni jaarsaa jaartii bira kunne, akkuunii fi deemee alaa deemee jaartii fuudhee mana na fide, akkam jechuu? Jaarti jeen na fide, obboleettii tiyya maarra jeetuma taraa dura achi booda yaanii hogguu isaan wajjin kutan, shabakaa isinirraa hidhee aayilii isaan na baasan laalaame. Isin daawwachuu jirtan gaa, arku jirtanii, yaani anarrallee isiniitu arku jira jeetii yaada. Maaliif jennaan, yaani isaan viidiyoo waan isinii galakkisu jiranii sanillee saniif arku jirtanii. Isinii an tana hunda quba hin qabu. Kunoo oggumaan shabakaa gabbanuun jaarsaa jaartidhaa jechuu ichi gubbaa dhagee, bas hammilachuun dadhabee waan gaafu. Ilmoo tiyyallee dandeerraa muradhee, yaani ilmoo tiyya biraa illee hin baane. Maaliif jennaan, duraanuu gaafa ilmoon xiqqootu biraan aari'u ture. Garaan maarree hin qabne xilaata maarree tiyyaanii. Sanumaaf hin kalas garaa kiyya muradhee haa wajjin guddifatanii haa guddiftu. Akkasii daawwattoota kabajamtoota, Yaasmiin Tube gana yaani viidiyoo channel kiyya irratti isin galakkisaa. Yoo fi kanaa mijaa'u taate, kaniin viidiyoo maruu danda'u taate, isiniif hin galakkisaa. Akkaataa itti jiruu fi bakkaan jiruu fi waa hunda isiniif hin ibsaa inshaallahu. Maaliif jennaan, ilmoon tunillee ta geelee tiyyaati, geelee tiyya biraan jira. Maaliif geelee tiyya kun jiru, innillee hin beeku geelee tiyya ta geelee tiyyaati. Inta duraa osusiisa qaba. Akkasii daawwattoota kabajamtoota kiyya, aadiidha ayyitu ilmoon aadii ishee mushkila, ilmoon hin jaaladhalleedha. Saniifuu ammaan tana, maaliif jennaan, antiyyaa isin birallee jiraachuu baadhu garuu Yaasmiin akka maaliif hin bee beekachuu qabda isinuu. Maaliif amma Nabiilii fi Miyyoo fi jaartii isaatiif hin jira. Isin birallee jiraachuu baadhu, Yaasmiin akka isin bira jirtu laala. Maaliif jennaan, qaama miillaanin deeme malee qalbiin illee achi hin jira. Hogguun akkana isin hin jiru faamuu qabda. Akka faamuu qabda. Kaa gizee akkana jenne maarree daa'itanii irratti dalaguu turtan sanni yaadattanii akkasitti isinillee faamuu qabdan. Urjiin miillaan deemte malee qalbiin isin bira jirti haa. Tana wajjiinin jiraadhallee jettee ittillee hin yaadin, tamaam. Arrallee borullee ittillee hin yaadin, maaliif jennaan abbaa ilmoo kiyyaatii, jaarsa kiyya ka duraatiinillee, tamaam. Akkasin sin jaa, mataa kee feegin sin jaati waa hundaafuu. Maaliif jennaan gaa ifiif mana na dhufte, ifiif deema miilla keetii waa hunda bitatte, ifiif deemaallee na dhufte. Tana itti yaani wajjiinin jiraadhaa, ilmoo wajjiin dhalaa jettee ittillee hin yaadin, tamaam. Itti seentan eega wal fuutan, wal fuutanii walit seentanii waan sirra raawwachuu, waan sirra gahuu taa'u arguuf teessa, tamaam. Yaasmin nurraa kuttee jettanii gammaddanii hin jiraatina, qalbii teessanitti if himaa jiraadhaa tana, tamaam. Urjiin hin kunne, isinuma bira jirti, har'allee borullee if cinatti gizee kana jettan numa agartana. Manaa manillee taatu, hirriba keessaanillee taatu arguuf jiraattana. Ani hin kunne garuutu isin bira, isinuma biraan jira, dhiyeenyuma keessa isin jira. Yoo miillaan xiqqoo isin biraa fagaadhallee an qalbii fi waa hundaa fi hojii tiyyaan hundaanuu isin biraan jira, tamaam. Akkasiin isin jaa. Yaasmin nurraa kuttee gammannee jiraannaa jettanii yaadina. Wayintan nurraa hafsiisa ilmoo. Gizeen mana kiyya jirus mucaa kiyyaan na hiraarsa. Gizeen mana kee dhufes mucuma kee na hiraarsa. Nurraa qabadhu ilmoo wayii. Akkasiin isin jaa, daawwattoota kabajamtoota kiyyaa, maal isiniin haa jiru gaa, kun anillee alhamdulillah eega isa jalaa baate gaa asitti tolte marree naan hin jejjeenaadha. Bas yaani ifumarraa yaani kaa gizee hogguu hiraaraa ooluun maali jeetumaan gizee takka takka akkanumatti yaani akkasiin isin jaa. Daawwattoota kabajamtoota kiyyaa, isaanii mee isin maal jettan? Isinitti toleetu yaani kaa isinitti toleetu kanatti nimin isinis isaanii wajjin kaa waa hedduu dabarsitan jedhee yaada. Viidiyoo hedduu isinii gad lakkisanii turanii ammallee gad lakkisu jira immoo gad lakkisutti hin jiran isiniif. Gaayanii chaanaala isaallee guba hin qabu. As booda Yaasmintuu biratti isinii dalagaa, subscribe na godhaa, like na godhaa, na guddisaadhaan isinin jaa. Ganaa gizee na barbaadu feetan Yaasmintuu bira kottaa na barbaadaadhaan isinin jaa. Akkasii daawwattoota kabajamtoota kiyyaa, mee warreen koomentii illee naa babarreessaadha. Yaada kanarratti isin akkamii? Yaasmin manaa ba'uu kiyyaaf akkamii? Naa babarreessaadha isinin jaa. Ati immoo obboleettii tiyya garuu isaa wajjin hin jiradha jettellee hin yaadina. Hin faamtu, hin faamtu gaafa jettu ati xiqqoo na shawwaddee jirta garuu, tamaam. Hariifa narratti taate hangasitti. Akkattuu hin faamtu ati gisee naan jettu baran ilaa hanga ammaatii yaadu jira waan isin naan jette san. Akkamitti isin akkasi muudii narra qabattee, akkamitti isin akkasi na shawwaduu dandeessee? Ati akkattuu hin faamtu sangaan akka biraatti yaani jaarsa jaartiidhaa jee abadan ittuu hin yaadne tiyya. Ati akkattuu hin faamtu, ati akkattuu hin faamtu jettee muudii xiqqoo narra qaqqabattee. Inshaallah arguuf teessa, tamaam. Muudii fi inumaa miilla kee miillaan inumaa deemtee mana na dhuftu san arguuf teessa. Gana sheenaa miti kana dhiiga gad duguggachuu teessa akka mimmaanitti, tamaam. Akkasii isin ja'a, daawwattoota kabajamtoota kiyya, isinillee dhaqaadha. Koomentillee isii barreessaadha. Isidhaan maal jettan gaa'ii isin ni beektan jeetii yaada. Daawwattoota kabajamtoota kiyya, maaliif jennaan leensa maaliif sodaa isiitii ba'uu osoo hin taane, sodaan namaa, sodaan ilma namaa ilmoo nama darbisiiftee, bultii nama gallakkisiiftee, mana nama gallakkisiiftee, nama manaa nama gadi hin baaftu alatti. Maaliif sodaa miti. An jaaladheetin fadhinnaa tiyyaan ba'e. Maaliif jennaan waan hin be'eefillee urjiin amma akkanuma nurraa baatee sodaa teenyaaf baatee maarree jettanii tana garaa keessallee hin kaayyatina. Sodaa teessan takkaafillee hin baane. Wantin hin be'eefis haadallee hidhadheetin jira jechittis. Urjii amma isinii himeetin jira xiqqoo dura. Yaas urjiin ichumaa gabbaate malee manuma san keessa ala gabbaate malee laa manuma sanii wula dura gabbaate. Tamaam. Mush isinirraa fagaattee bakka biraa jirti. Achiis urjii kooppiin jira jechi, tamaam. Urjiin dhugaa ichi ni deemtee urjii kooppiin ichi jirti yaa. Akkasi faamaa isinis akka haadanatti hiitanii akkasitti asiin na wacaltanii achi na wacaltan sanitti faamaa isinis. Maaliif torbaan tokko guutuu siif himna, arra siif himna, boru siif himna, maarra jaanii muudii na qabachuu turan. San hundi an amma ilaan gaa ammaa garaa kana na danfisu jirti. Akkamitti isaan akkasin narratti yaanii fi akkas hin yaadanii. Ilaa hanga ammaatiin gubachuu jiru. Ichi booda maaliif an Nabiil siif hin himata, maaf na dhageeffadhu, viidiyoo ni agartan ilaaltallee. Wanti nan siin jechuu barbaadu laal, osoo miyyoo sanii lubbuun dabraa hin jenne, tamaam, osoo miyyoo san lubbuun dabruu isii ni feeta, ni feeta, hin feetu saa nagiyuman alaa xuruma ala gabbaasi, tamaam. Siini taati akkasitti sii ta'uu baannaan an baasee si garsiisa kan beekuttis, tamaam. Urjiin ala gabbaate malee mushi sirraa fagoo hin jirtu, suma cina jirti, tamaam. Yoo yaamte ni dhageessa. Akkasii osoo miyyoo sanichi ni duutii duutuu si yoo gasharreessitee firraa ala gabbaafte malee fayyuma firraa baasi, tamaam. Urjiillee akka harki hin banne, akka sababallee itti hin fuune, tamaam. Akkasii siin jechuu barbaadee dhaamsa kun kana biilii yoo harku baatallee. Irraa kutaallee itti ergaadha. Sheerillee godhaa isarratti ergaadha isinin jaa yoo argu baatelleedha. Nagyumaan nagyuma fayyaadhaan ala gabbaasi. Osoo booda yaani ana mallee dhaammadheetiin jira osoo booda urjii godhee maarree godhee jinnii godhee hin jenne sababa natti hin fuune nagyumaan ala gabbaasi tamaam sii taati sii ta'uu baannaan baasee si garsiisaan guyyaa tokko keessatti koomantii illee kottu na barreessichi jala tamaam tun gaafii teeti haa akkasiin sin jaa. Maaliin isin ijaa gaa daawwattoota kabajamtoota kiyya dhaamsa tokko tokko illee asiinin isaa dhaamuu barbaade. An ammoo garuutu har'a isin wajjiniin haasa'uu dhufe isinii yaade Yaasmiin Toob irratti ganaa isiniifin waraabaa akka fedhinaa tiyyaatti isiniifin gallakkisaa isin wajjiniin haasawaa isin wajjiniin kofalaa isin wajjiniin taphadhaa isinilleen koomantidhaan na bubbu'aarsaa na kokkofalchiisaa na gagammachiisaadhaa isin ijaa gisee isin na kokkofalchiiftanii na gagammachiiftan anilleen akkana uffadha isiniifin dhufa isaanillee hin yaadadhu bas nin irraanfadha oggus hogguu isin nan naqattanii yaani na hojii haasawuu eegaltan isaanillee nin irraanfadhaa isinin jaa akka yuutuubii kiyya kanallee amma kan isaa bira kuchiiftan abdiin qabaa daawwattoota kabajamtoota kiyya ammaan tana yuutuubii kiyya akka ji'a tokko keessatti miti torbaan tokko keessatti miti guyya tokko keessatti isa bira na dabarsitanillee abdiin qabaa isinin jaa. Maaliif yoo nifin amma fiigee isaan bira dabre isaan sun hundaa if jalatti gallaalaa akka isaan ammaan tana if jala na gallaalanii kana muudiin akka qabatan sanitti if jalatti gallaalaa isin hin jaa. Daawwattoota kabajamtoota kiyya isinummaan na cinaa dhaabbadhaa na bobbaarsaa sheer naa godhaa koomantii naa barreessaa na wajjin koflaa na wajjin taphadhaadhaa bas gaa yuutuubii kiyya kanallee naa gurguddisaadhaa isin hin jaa. Daawwattoota kabajamtoota kiyya Mee daawwattoota kabajamtoota kiyya nama sabiskiraayibii 25,000 qabuu fi nama 3,000 gadii ta'an xiqqoo ta'an hanga rubii isaatu hin ga'u nama san qabu wal dorgomsiisuu barbaada. Daawwattoota kabajamtoota kiyya gaa isinummaan na cinaa dhaabbadhaa dorgommii tiyyaa osoo hin taane teessaniini isin gaa naa dorgomaadha bira na kuchisaadha isin hin jaa akka isin isaa miti isaa ol na kuchiftan abdiin qaba. Daawwattoota kabajamtoota kiyya na jaalattan isiniin beeka. Anillee hangas caalaa baay'isee baay'isee isin jaaladha. Silaa isin jaalachuu baadhee bas viidiyoo isin gadi lakkisu ani akkana diddibadhee tottolfadhee isin hin dhufu. Galatoomaa galatoomaa hedduu takka naaf galatoomaa warreen komantii barreessitanii na cinaa dhaabbattanii Yaasmiin jabaadhu jabaadhu jettan galatoomaadha isin jaa. Anilleen inshaallah isiniif waraaba likkittiin tolchee bareechee isin waraabaa isin jaa. Amma ganaa waliin baanee Yaasmiin Tuubiin galatoomaadha isin jaa. Daawwattoota kabajamtoota kiyya akka isin isa bira na kuchiiftan abdiin qabaa isin dhaamadheetiin jira isin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu walitti deebinaa isin jaa. Baay baay.